jawaar akka namattu itti gaafatamummaa hin fudhadhu. An qulqullichaa jechaa jira. Abiyyiitti dhiyoo kan gaafatanii jennaan hin gaabbu jechuudha. Hin gaabbu fi marar fadhuun garagaraa. Gaabbuun seenaan qabu jechuudha gara loqoda bahaatti. Seenaa fi seenaan garaagarummaa. Seenaa is regret. Seenaa is history. Seenaan qabu. Waan hojjedhetti itti milkaa'eera. Waan aarsaa itti baase itti milkaa'eera. Waan hin ta'a jedhee yaadee hojjedhee jira. Wanni natti haftee hin jiru jechuudha. Waan silaa godhu qabu. Hina ani nan bifanne. Rabbillee natti hin xiqqeessine jechuudha. Ani nan bifanne jechuun wanni ta'e cuftinuyyuu sirrii jechuu yookaan ammoo wanni silaaduu akka bira ta'e wayya jettee jiru. No wanni ta'e hundi sirrii jechuu miti. Anillee natti nafne bakki garaa kiyya illee nan qanne jechuudha. Hin gaabbu waan jedhu kanaaf waan ta'e tokkollee jawaar mararti hin qabu naasuu nama hin qabu gara jabeessa jawaar bulguu bineensa akkasitti warri biltsiginnaallee ni godhani. Kabira ammoo jawaar akka namattu itti gaafatamummaa hin fudhadhu. An qulqullichaa jechaa jira. Waan akkas jedhutu jira. Abiyyiitti dhiyoo kan gaafatanii jennaan gaafa du'e ammaan tanoo shakkii uumatuun qabu jannati deeman nama janna cubbuu tokkolleen hojjannee jedhee abiyyi dhiyoo kan dubbate. Namni gadi waan sullee walitti akeekutti ni jira. Hin gaabbu jechuudha. Hin gaabbu fi marar fadhuun garagaraa bara. Hin gaabbu isa qocceen jimina maarik. Hin sheena'uu jechuudha. Fakkeenyaaf siyaasa dhiisee osoo hojii dhuunfarra fookas godhe ijoollee xiyyaaf maatii kiyyaaf faayyoo xiyyaaf jireenya irra wayyaa godhuu danda'a ture. Garuu san dhiisee kanatti godhuudhaan qalbii xiyyaaf jechuuf qalbii xiyyaaf itti satisfaayi kan jechuun fakkeenyaaf qabsoon hoogganaa ture. Qabsoon hoogganaa ture keessatti namni wareegamaa ture. Lubbuulee wareegaman sun gara na nyaatan na nyaatan. Gaafa beektan namni waan hin beekne malee waan godhu turan yeroo sanii ijoollee halkan toorchar godha bilbileen na dhageessisan turan. Wanni sun gara na nyaattu wanni sun gara na nyaatti. Garuu taphatti jiru qabsoo jirra. Qabsoo jirra. The commander leading troops to the field. Commanderri loltoota fielditti geessu. Lubbuun tokko isaa kan madaa'u kan ajjeefamu gara isa nyaata. Ultimately garuu mishiinii itti gaafatamaan hoogganaa tarsiimoo baasii hir'isee bu'aa guddisee itti deemuu danda'uudha qaba jechuudha. It is cost benefit calculation. Mataa kiyya isaa taatu wannan hoogganu akeeka qabda. Mishiin sitti kennamee jira mishiin fudhattee deemuu qabdu jira. Itti gaafatamaan hoogganaa gaaga'ama gahu hir'isa. Gaaga'ama hir'isuu dirqama dhabamsiisuu hin danda'amu. Kanaaf akka hoogganaatti tough job. Itti gaafatamaa dhuunfaatti namantaa. Yes. Waan ta'etti. Wanni tokko hin kaatee jechuun badee itti gaafatamummaa fudhadhee fakkeenyaaf uummata Oromootiif sila akkas hin goone akkas godhuu qaba jettee dhiifama gaafatu. Mee tokkuma simi tokkuma. Ani waan namni miidiyaa hawaasaa gubbaallee irratti dubbadha. Badiin wayyaanee angoora dhiisuu qabna turre. Wayyaanee angoora dhiisuu qabdanii ka jedhu jiraatu gadaa ba'u. Wayyaanee buusuu qabna turre. With reasonable cost wayyaanee buufne. Ce'umsi dhufe. Ce'umsi sun dhufuu dura pilaan waan goonee jira. Hoogganaa akkamiittitu ce'umsaaf ta'a. Yeroo ce'umsatti hojii maalii hojjetamuu qaba. Ati karoora goota. Rabbiin immoo karoora mataasaa qaba. Warra gaafa ani namni kun hin ta'uu jedhuun waajjira kana dhufee inni naaftee callisii naan jechaa turetu ammoo garagalee meef duba deebii ilaali. Gaafa nama kan kaalaa kan walitti qabnee konvenshin jennee walitti qabne. Warra wayyaanee kufuun deemtuu jee irraa hafee didetu hoggaa jarri jijjiiramtu nu dura biyya dhaqe. Biyya dhaqee hoo maal godhe? Murni garii mootummaa seene. Seenee murna biraatiin ata kaaroo jaarmaa keessa sii ture san biyya galfatanii ittiin oofuu turan. Egaa namichi aan godhu dhufe calculate godhe. Maybe okay. Karaan itti yaade karaan plan itti godhe kana miti. Okay plan kun dhufe what's the best way to do? Mormii yoo itti fufe hooggan Oromoo ol beessa kaaltee naan jedhan. Karuu naan jedhanii bara.